The Bunny Show. Hey, The Bunny Show. Akai bakka barsiisaa keenya ganamaa kottaa dhajee malee ana. Ee ganama kottaa dhajee. Bakka akai ni ana. Saahiba keenya san Assalamu alaikum saahiba keenya. Waalaikum salam. Sa'aan mana barumsaa waan geessee jirtuuf hundinuu karaa barumsaa ayyaanaa jechuudha. Ayyaan yaana. Saahiba keenya tokko ni kaafna moo akkam jira? Santi gorree ya kaafnee inni nu mata jabaata. Ayyee. Irra baasuun waan ka'ee waliin qooddachuu waan bareedaa ta'eef isaas kaafneetu na yaala. Ayyaa isa fuunee yaana. Assalamu alaikum saahiba keenya. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sa'aanis sa'a barnootaa waan taateef karaa barumsaa ayyaanaa. An bira kanii masjidee barnoota mitichi qoradha qotee bulaadha malee an barataadhaa miti yaan jiruuti. Saahiba keenya kanaa miti barnoonni kun walumaa barachuun bareeduudhaan yaa isaan baranna. Karaa barumsaa. Gaafa shayinuu jiraannaa. Seegaa barumsa. Assalamu alaikum barsiisaa keenya. Salam barattoota nagaa. Gattaa. Gattaa. Namni muraasa qofa laata? Maal eessitti hafa? Namni waan dhufne garuu Ayyee nuti namni hafuu dhufuu barnoota keenyatti boqonnaa. Akkuma amma dura barnoota keenyatti bofaa turetti har'aas oomumatti boqonnaa barnoota keenya namni xiqqaa ta'e hin Mata dureen barnoota keenya har'aan tanaa waa'ee wudu'aati. Waa'ee wudu'aati. Wudu'ini eenyutu wudu'ata? Akkamitti wudu'atama? Maaliif wudu'atama? Fi kana fakkaatan san hunda bal'inaan barannaa jechuudha. Wudu'ini maaliif wudu'amaa? Yookiin maaliif tolfatama? Salaataaf jecha wudu'atta. Mee istaandaardii wudu'aa guutuutti gad tarreessinee haa isiniif himu. Haati yeroo salaataa geesse. Gisee yeroon salaataa geesse bishaan laallattee bishaan fudhatta. Bishaan fudhattes mana itti haajaa baatu deemta. Eega haajaa baatee booda istanyaa goota. Istanyaa gootee gisee iddoo haajaa irraa deebite sanacha kee kana harka sanachaa kana dhiqatta jechuudha. Eegee harka sanachaa dhiqattee booda afaan lulluqatta. Afaan tara sadi lulluqatta. Eega si eega afaan lulluqxee booda funyaani dabarta. Funyaanis si'a sadii ol kuchifta hanga huuruu keetitti. Si'a sadii ol neeqee gaggachaafta jechuudha. Achi booda fuula keetti dabarte yookiin feesii kee. Fuula kee rifeensa irraa raaftee hanga lafee areeda keetiitti jala naanneessitee dhiita sirriitti. Kan iddoon takka namni iddoon gugguituun. Achiin harka mirgaatti dabarta. Fuula tara sadii dhiitaa achiin harka mirgaatti dabarta. Ciqilee teetii wajjin dhiita harka mirgaatis. Harka mirgaa ciqilee teetii wajjin guutuu dhiita. Tara sadii. Bishaan tara sadii cilee dhiita. Harka bitaa dabarta. Harka bitaatis tara sadii dhiita. Tara sadii dhiita. Ciqilee teetii wajjin. Achiin mata dabarta. Mataa bishaan harka naqatteeti harka sana neexee kanaan kana neexee waliin geessee harka achiin quba kee akkana fiixee akkana wali daddaabdee dura mataa kanarraa fuutee asiin duubatti ciqaasite. Harka walitti dhaabdee jirta godhaa si bira jiraan. Harka walitti dhaabdee dura kanarraa kaaftee achiin duuba qaasite. Achiin akkasuma walitti dhaabdee duubaan akkasitti dura deebiste. Achiin gurra kuchifte. Addaan hin baastu gurraa fi mataa. Bishaan gurraatii fi mataatis tokkuma. Gurra jetta. Quba kee guddaa akkasitti fannoo ta'e gubbaa akkasitti baasta. Achiin dabarta miila mirgaa. Miila mirgaa ni dhiqatta. Miila mirgaa yoo dhiqatta. Harka mirgaatiin buufatteeti harka bitaatiin dhiqatta. Harka bitaatiin quba harkaa quba miilaa gidduu baasta. Quba shananuu gidduu baastee waan goggoga jijjiirtee fitta. Achiin hanga jilbaa dhiqatta. Isa barsiisaa bakka kanatti wanni naan galin harka mirgaatiin itti buufatta moo harka bitaatiin yeroo miila dhiqattu? Harka mirgaatiin itti buufatta harka bitaatiin ni dhiqxa. Naa galee agarsiisa. Achiin gizee miila mirgaa xumurte booda miila bitaa dabarta. Miila bitaatis akkasuma quba harkaa quba miilaa jidduu baastee bishaan jidduu naqxee achiin hanga jilbaatti dhiqatta. Akkasitti xumurtaa jechuudha. Achiin salaata kee gaggeeffatta, salaanni kee guutuudha jechuudha. Isinii galee, barattoota? Galee, barsiisa. Hayyee. Hanga sagantaa za'aa boodaatiin walitti deebinutti salaanninis ga'ee jira waan ta'eef haa. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Amina. Intala Amina. Akka ummaa waamanan jirtu. Amma si gida bishaan. Aboo garam jaa qotte. Waan garra kana deddeemtu waan beeku waan Ah. Ah. Aboo garam qotte waan beeku. Aboo yeroo nuti durii waan dhaabbatti fakkaatti. Warri qiyaamaa ta'u deemaansi. Yaa hawla. Oh, nabi kana godhe maal? Yeroo salaataa geesse. Bakka ani as ilaalanii jiran. Yeroo 17 mataa. Awwa, kun osoo fuuleen jirmi funyaan hin jenne miila dhiqataa ta'an. Awwa, kun yoo ittiin ulee keessa hin jiru bara. Akkamitti isa agarsiisu? Cinaa fakkeenyaa bira dhiqadhee agarsiisa. Nalaali nalaali. Way baase jabaatti malee baay'inaan Saafii ammaa laafata abbaa guddaa maal taate? Jaamoo kanuma tolfattansa. Ayyaa, solaanni akkanumatti tolfatanii salaataaf ijoo. Way ajaa'iba, aboo kitaabammaa kanaa tokko na jaanse, aboo kitaabaa diban. Lakkii, hadiisuma rasuulaati. Hadiisuma rasuulaa jaa malee waa kitaabammaati miti. Haya aboo, haya, mucaa tokkoon qabanii isinitti hin qabne kanaaf barsiiftanii. Ayyee. Irra jabaattanii mucaa sana barsiiftanii siin waan sulaaqa takka barataatiin. Yaa aboo, waan darsa jajjabsaatti waa gosa barattee. Nama lakkii biyyatti waama gootaaf waama gootaaf. Yaa aboo, firraasa waan firraa sodaanne mucaa saniin Yaa ilma kiyya. Yaa gara garaati. Abbo. Deemi. Akkam jechuu jirtu sa? Gara garaatti deemi. Karaatii adda addaa tanan ganaa biroo akka biroo. Maaliif karaa deemii deemi silaa guyyaa san qaree? Har'a maaliif guddisa? Maal karaa kana gartee dhufte kan warra naan jettu? Aboo, ijoollee takka kome isin na goote deeriyaa teetii silaa garte. Waa'ee. Akkam si godhe? Aboo, ijoollee nuti wal dhiitee siin deemi. Duubaan akkanaan dura maaliif sitti himattee ture? An intala harkadheetiin jiraanii fuudhaa si jechu jira bara. Aboo, fuunee naa akkana godhe fuudhaa. Silaa atteesan si fuudhuu baate, si fuudhuu baate. Guyyaa si. Amma kanan ta'u laala. Amma duuba bira kunnee jirra, abboo, bara bira kunne. Wanni bira kotee jirtu anis kanaatini. Bakka yaa deemu gaarii yaala. Ayyee. Gurbaan dhagee kun kan jaarsi baanu san. Nama guyyaa doo sirba. Ayyee. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aboo, dirana seensin ajaa'ibsiftanii jirtan. Maali, afaan Oromoon beeytanii? Dirana afaan Oromoon beeytanii? Ni munaartaniisi. Maal haasofte isaa karaa barumsaa deemsi jechi jira malee warra dantaatee. Aboogaan siin jee naa qopheessanii jiranii barbaadanii. Awwa dubbii karaa biraatii jedhan barumsaa yaana. Tan siin qopheessan hin jirtu ammaan tana numa jala ka'e. Dandaa'ee deemsi yaana. Nama akka keessanitti obsa qabatoo mataa kee silaa dhiichanii asirraa isin ari'an jee silaa ammaan tana qaalii keessan hin jiru isiniin ari'a. Garuu ammoo hadiisa rasuula sallallahu alaihi wasallam waan himtaniif qaalii keessan godhatu mana isin jala deema haaya taate. Mucaa kana deemu. Deemi lakkisii mucaa Eessattiin deemaa si Karaa jedhu. karaatii deemi. Barnoota bira kuteen jiru abbaa isa maal taate dhiisa kaarurraa waan akkanaa. Hin fuutu qonna fuuta malee hin fuutu. Anis maal fuudha? Yoo ati goote. Ati dhagee wanni didduuf siin beeka wanni barnoota baradhu jechuun. Aya. Niin argadhee niin fuudhaa siin jennaan fuudhuu na dhorku deemtu waan biraatiin. Ah, kanaaf jechaa bulte isaan qarala. Yeroo ati fuute na fuuta. Numaan fuudhaanis baradhu barnoota bira kuteetti jira. Mucattii reeman kana Jaarsatii kanarraa yookiin dhorkaa hojii. Deem karaa barnootaa lakkisiisee gara jetti deemu. Akka barnootaa deemi. Ani adeema shawwattee duuba ati waa akkamitti Akka guddaa obsa baasuutti hojiitti obsiin jee barreeffadhu ilma keetii irratti isaa qajeelchu obsiin jee. Kaanoo mala asoo nama maal maal uffattee jirti? Maal yeroo uffattee jirti? Maaliin balleessu? Alaabaa abbaa keetiif jabaachuu gaarii miti barre. Baruu wanni itti Aboo keessa seenii kun aboo qaama keessa kana sitti hojii Lakki Qaba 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 luka tokko suuraan Barnoota baradhu jaaba. Laataman. Jee ilmaan keenya. Ayyuu barachuu jirtani. Ayyee ayyee. Yaa gochi aduun garseenaa gurbaan teessu kanarra caccabsaa niitiin laata. Ayyee ayyee. Hin buluun deeyaa yookiin itichaan nafti kana barumsuufi. Ayyee. Ayyee adeeroo asirraa fuunee sheekha sii geessiname. Haya. Obsi kana amma booda si. Yaa fi Faatumaatti gabaree lubbuun qopheen doogaltee danda'a. Yaa fi Faatumaatti. Ayyee. Yoo dhiimarraa godaanuu taate malee. Ayyee ayyee. Lakkaan namatti ba'a. Ati ammaan tana dhiirota isaan laalin iddoo. Mee rabbi haa qajeelchu mee. Mee oofaa sheekha keessaa. Sheekha san bira keessaa ayyee. Mee oofaanii. Mee garaa sheekhaa oofa. Salaamu alaikum barsiisaa. Waan qajeelaatiin isinii ni oofa. Dhuftanii? Ayyee. Gataa. Galoomtan arra. Arra galoomtan. Barumsa jamaran. Barattoota isaa jiran jiran kanaaf barattoota dhiiraa. Ayyee mee osoo barnoota keenya kasaa karaa sagantaa haaraatti osoo dabarre jirutti kan zaata waliin baranne irraa duraatanii jira. Eenyu yaalii taasisanii? Mee eenyu yaalii taasise? Firoomsa. Mee beeksisii? Miila kee dhiqattee harka kee dhiqattaa dhagaa. Barataan biraa illee dhagee. Eenyutu mata duree amma dura miila dhiqchisaa jeeni miila kee dhiqattee harka dhiqattaa naan jee. Sirriidha? Barattoonni kun sirriidha? Sirrii miti. Gosi balleessan barataa. Mee eenyu sirreessaaf mee? Anas sirreessaaf. Hayyee. Fuula dhiqatteeti harka dhiqatte. Itti booda miila deema. Hayyee. Mee eenyu kanarra fayyisaa? Eenyu fayyisaa mee? Eenyu mata duree za'aa dura baranne eenyu nu yaadachiisaan jedhama. Hayyee. Harka dhiqannee funyaan jennee. Ahaa. Mee yaada kana irraan fallaadha eenyu qabame? Haa deemu. Ahaa. Funyaan jenneeti fuula dhiqannee Ahaa. booda harka dhiqannee miila deema. Sirriidha. Mee eenyu yaada kana deeggara? Barataan obsan deebii sirrii deebise. Tarii isin jala yeroo ta'uu danda'a. Irra deemtanii walii yoo qayyaaltan isin ni gala. Akka barataa obsaan jetti. Mee Osoo karaa sagantaa barnoota haaraatti seenne immoo gaaffii qaba isinii. Barataa Sufiyaan eessatti bultee jirti? Wanti takka na qabdee. Maal? Maaki maaki maaki. Barasaa bar iddoo kana. Barasaa iddoo kana wanti balaan tokko na qabdeetiin warreen ijoollee nama hin qabu bakaraanii hafeera. Itti kanaan gadi. Bakaraaniitti lafee. Hayyee yaadannoo dhabsuu miti. Mee barataaree mee barataa sun Maaki itti kanaan. Barataaree. Barataaree irraan tanan dhufee. Yaa yoo jaarsa kana la. Heyyo ilma kiyya. Ilma kiyya kanaan fide. Rabbi sirratti haa jabeessu jeetiin fide. Abboonis ilma isaa fideeti. Walumaan na gaafatanii mee isinuu an barattuun se'a. Hayi abbo. Yoo. Egaa barnoota guddaa guddaa galatoon isin jennamee naannoo xiqqoo qofatti wajjin haasa'e waan ta'eef barattoota gaggeessinu. Haaya. Hayyee isin barattoota. Haa hanga sagantaa murtii walitti deebinutti tokko. Haaya. Sasa asirratti asuma taa'e asuma taa'e asla. Haaya haaya taa'e. Haaya. Dunkaana Gurbaan dardara hin gadi nama. Ee kiyya. Dardara qabda haamaa isin nama bakka isin bu'uu ni qabdani. Kiyya waa. Mucaan rabbi qajeelchuuf deema fakkaattu naafi. Rabbi haa qajeelchu. Qajeeluu deemullee ijoolleen zabana kanaa tun beektee isiin akka hin labde kanarra hojii hin taatu isinuu. Haaya mee. Yoo rabbi jiraate as qajeelcheenuu rabbi qajeelchuu iddoon silaa nuti barnoota kan tunis beektee beekumsa ajaa'ibaa kennaa jirti. Haaya mee. Irumaatu beekumsi isin kennitu kanuma akka ilma keetii kana irratti xiyyeeffatu nu fakkaataa. Haaya akkanumas yookiin kitaaba caccabsaa yaa barsiisaa kiyya. Yookiin qoosha ganna qaamni jiraate bicha tokko kan adeemaa jiru qaba. Irumaa Ibni jibbisiisa kunis haa darbu jiru. istaayiluma ijoolleen zabana kanaa qabaa kanumatu. Istaayiluma ijoollee zabana kanaa kan karaarraa hojii biratti haadha abbaa dhiittu. Haaya mee. Waan nama dandeessitti fakkaatti. Ee. Haaya. Uumaan daakuu ati gabaabumatti Haaya mee. taniin siidhaa jira asirratti. Haaya. Ilma kee Haaya mee. gara kan labbummaarraa gara mana barumsaatti dhufe. Ee. Sanguutaan Haaya. isinis mana keessaa Haaya. dalagaa itti heddummeessuu qabdan barnoota qofa irratti xiyyeeffachiisuu qabdan. Haaya. Dalagaa nama heddummattee nama maraachee dhala nama baasa. Haaya. Saniifuu isin barnoota qofa irratti dubbattan ni barata. As dhufnaanis gizee barnoota asirraa argate qajeelfama fudhatee gizee deeme. Haaya. Ilmaa bira darbee namaa ni qajeelcha. Haaya. Akkasitti isin waan nuti jabeessin haadha isinis. Haaya. Nutis beektee barnoonni nuti kenninus waa'ee haadhaa fi abbaa irratti rabbi gabbaruu fi hojii fakkaatan irratti xiyyeeffata. Haaya. Akkasitti xumuraa waan ta'eef. Haaya jiba yaa barsiisaa fi amma dhugaa rabbii kanumaan akkas zaata kanaan dullachaati. Haaya. Inumaa keessaannaan akka dardarticha mucateetti. Haaya mee sammuu isin muuxate. Ee akka dardarticha qurfee mucatee fa'a. Akkasii mucatumaan jetti lubbuun akkasitti fa'a. Adeessi haa teessu garaa jala bulfattaa. Maayijee yaa Ammaa san ni barsiisaa. jajjabeessina. Abbo ni jajjabeessina san. Akkasitti fa'a. Harma keenyatti iddoo kanaaf guddaa galatoon isin jenne ilma keetillee ta'u. Ee gaanneen irraa fuudhe yaa barsiisaa kiyya. Haaya mee. Fi barsiisaa amma kiyyaatti rabbi sirratti haa laaffisu. Haaya. Akkasitti fa'a. Mucaan kun waan gooma biyya keessaa inni ittiin jiru silaa garte silaa akka kiyya ani waa iraadaa fi faxara na biraa limmatu. Haadhuma takka rabbi narra kaaye Faaxumaa diidakka. Waan ajaa'iba sitti ta'urraa yaa barsiisaa kiyya. Harka jalaatiin kannitiif. Mee dhagaye. Haaya. Yoggumaan karaan ba'e ooyiruutti haa ba'u. Karaan ba'e haa ba'u. Haaya naan jetti yookaan ani itti dubbadhe ba'a. Haaya mee. Hayaadhaan ani itti hin kennu. Haaya. Yaa akhi yoggaanan deemta. Gurbaan quufee kormarraa olii gadi qaallaa harka garaa jalaatiin foddaan kennitee fi qaallittiin isii haa darbu hin jiru. Foddaan ka kennitee fi haa darbamteen silaa akkasi beeke. Dullattii tana sitti fuudha guyyaa Kun murtee rabbiiti abbo irraa dhaabuu kana. Murtee rabbiiti. Aadaa nama agarsiisa. Kanaafuu ilma kee gara barumsaa fiduu keetiif guddaa galatoomi siin jenna. Ayyee haa ta'in bakka ni deemna. Haa qajeelchu isaas. Haa ta'e bakka. Meetti jabaadhaa yaa ilmaan kiyya garaa. Maayikii turan. Qabi qabi. Tiisi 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 tiisi. Ichi baasi. Amantii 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 muslimaa amantii bareedduu tan caaltu hundumaa Rabbiin nu badhaase ummata muslimaa lubbuun teenyaa baatu fidaatiin islaamaa lubbuun teenyaa baatu fidaatiin islaamaa lubbuun teenyaa baatu fidaatiin islaamaa.